كورلي فالمي في لنوان كوبيا فانو رمو تبنا في كوم سيمالي كولي وان براو سون تالي هذا منا كوبيا فانو رمو دوبة جو يو تايدو غان دوبة تا دوركونا كفالمي متى دو سنة غاين نگي بويا سن يرو ترانسپورتين سيكور نا تايه بكم بلو ناكن نمي دايما كو وجنة كي دي بي اي جو اگه دي بي وان نيكون مو يالي بو kuda nami cewu me yali go chaira wan daif nami charatta nami to go wa to go chun dandaw daima koratti mo wantin ilale wantin daima koratti lalle dafti baratti sherum diyu qoranno go ke sattimmo hammam de fami barata makan jidu to jira tari inni anamma latini du ka wal dorgum si sukun hammam de fami barata makan jidu yo ka se wantota saati ingun ne ke satti ku be wasana qabatte saati torbani kan ingunne ke satti barre sudan de se yechur sanaji chun ko daima ko wajin dubachu yakatanan amalle adabu fudachu ko bi da yechuran uben ira ulen dubarti da wanta de adde khule masterasan hada mana kube afan oromo ti masterasan Kule baret tu tanak kube afan oromo tif nuken nu sadif Sodda ke nyakaba jama Ulfata Sodda hailo fida Sodda she mamma rashas she bakri sabalo Kaba jama mastarassan Kube afan oromo tif kule dal che ken neti jira Kule Kalas Jojo nino Wey Nama kofa wal fuda ko benis wala futu khalas kul levi obo ko ben wal fudan nan ni khawalti goni kulle falmi filanno wan ko be afano romo tibanaf kom simali tibana kana media le awasa rati di mai jote falmi sa kan jiru ko be afano romo amma jiruf filanno le hara jirmu kan ya cha jirai ka namoni barachu jal kabanir wa kuma doraje de silu makawum sa qoranno ko ti kan tay barachu da namota kuma shani oli jidani masterasan gafa nilalu mo gara kuma jaatti sikata je chuda qoranno ko kanan gara kuma jaatti namoni sikatan wan kana bakkadaddaatti baraniru jedin kae je chuda kana fi ani amma mari kana e gairono jidde fitu fulade ta university wala academy sabam ni sa ni barsi sa jidde wantef ani amma kana sol bay ay ma mun jenne sarka department ti barsi so tawajjim mari achu fanture sarka department ti barsi so tawajjim mari achu yeron ko sarka ma college ta kadiya to godani chu sabam sa college ke nya college afani ti wantef yero kana ani ganan ni este Actually university wala ga ke san kabu je de media tru badiran oji kana oje duna nin jenne kotto ti die sinan nin jenne anatu ka kaum sawo fi ko ne ke wantef tari balle sa da yo ta ikun balle sa sanati university sana uson tani anatu ga fatama balle sa sanati anatu ga fatama ega namun iddo sana jiran akkamale na ubatani anayu miran tani akkan dubbadu na godani yechuda akkan ta akka ari dana akkan dubbadu na godan ila silabeta e science dan ila alametu itti itti fufa ilalun male lola inkabu lokan sagale cimana matti dubbachu marbachi so yechuda qorannon kun inbarbachi so yojedana ni rakkon kabu garu lolani namatti dubbin tane dubbachun barbaaji samiti duguma waan harada namarakkisu danda waan tarani hatawu male ofsan nadagge fatani gara qama dimilallato timmo darbine ilalu dandeenya turre ega malinni wanni tari amma dubbi waldai maanni tari namota barsiisun kun malo gochun kun projecti tau danda kune ga qoranno ko ra adda yechu da qoranno kan kiya waraqa sana ke satti wantan ilale ilale jira wa e kitaba mattansu ani ko ban kabu wa yechu ko kitaba to ko sim mattansi ne kitaba mattan dokumenti walitti qabadde kitabo ni mattan famani jira chu modu badde ranis ci ke satti chu da isa kana tide bi kan kennu wa e kitaba mattan fami wa e namo tabarate abba imma sana yechu da ega youtube ragal tanila lu dande su namni le barachajira kambiralle
kana gara tokko ti fidu qamnaada ani mo kana sirino jedde tari dogo gorira inni kun mo science birati qoratan tokko ana madande yojjedda namni biramo jaaji goda kuni sirrecho qaba sirri miti da male fude facebook itti masu echara amme gara facebook itti bau project yojjeta meda projectin sun mo birri baaye tura madame jedame dugani snitti ma namota nizni wajinjiru kun dugani mo inqallatti malen jittu projecti qoranno ti jedame nama tokko wajin woraga mallatte singabo waye kanatif projecti qoranno kana fi birri gaddi fa meda jedame birri na kinname tokko njiru dugadu bacchu yote ani kakawum samata gootina nojjedde kanaf gama qoranno wa wal fakkatu bokonna qoranno ko bokonna tokko angashani ti kanjiru bokonna jaafa tari wangara ful duratti ta udandau kana garsi su da bokonna jaafa waragan sun aka kana tijira waragan sun kitabata e gara kitabatti debi e malif kitabatti debi gafa mari daf demam mari to ko pa ture mari to ya da me ture amma difu fan isa ambe ku mari ya da me sun Universitota la matuko pesufi wali maria chajiru amma imurtesa no sontani mari rajiru yero sana waragan qoranno kun arkana mota gawqaba warra maria tan sana malif maria chuf wanun desa digest gochu barbad ilalani tilmama no sontani sirit dubisu wan barbaduf waragan sun angitae amma baaye yo sontani amma dibato ko dibalama printi tae tari guya sana namota sana biragau dandad sana nalani projecti ojjeta minagare projecti ojjeta mi chuna ka qoranno ko de wanti nargenjiru tari gara ful dura wanti ade majiru gara projecti tide mu danda afani to ko projecti mata sainu makaba ta gafa ademu ega inni kun ani murtinani university wallaga ke sette dabarse sakkanjirre video sila gaddi fa mi sanarra su dagge fattani tuta e ega namni ru ar wan bay dubachu danda qoranno ko ala bay dubadde ra taw mala yoduma ani qoranno kana dise yu barsi fa majira ummata ke sette jede dubadde jaranan garu dubbin ko gara bay itna jalahi kame lamma famu kuno projecti kana tibbe birri heddo tu gaddi fa me jeda me dubbatama dugani sinitti ma projecti kana af duga wa qasana mane bulu birrin tokko qoranno kana af kan gadina di fa me jiru qoranno kana af jeda me wanti gadina di fa me tokko yo jiru echal ani ga gum samata ko eno jedde amma gara tu murat wa nan sinitti mu namni arabani so an fidi na jedde ira karamati sinatti du fe wa an fidi jedde ira yo qoranno kana ojjechu ko div dogo gorira tae oromo di fa manga fadda ila yuun qoranno kana ojjechu ko dogo qoranno jedde tae di fa manga fadda sananala ani murte sufi umna sin qabu utun umna qaba de worra barsi saira nin dabsi santore umna qabu ante fanto ko gocchu ndando garu qoradde mo mulli soto narajira kanu manje da ga tari ga fini ana ilalla to monan de bisa haye ulfadu fedasa hubanno namni hubanno duma garagara qaba namni kara afan saati kana kara kube kara oromumma saati baye sensitive wante fi dafedu mayada garagara tikennu mala askesa namota jajjabatu jiru gafisi gafata qabachu malu akasumalle yada qabachu malu kanaf asumanu wajini turi wantanu websetule baye qabda wante fi yadanu kennitef gudda ulfadu ani akakoti namni qoranno yogikke sirakko kabajede yadu namni hinuma qorata wanta kamirattiyu afan ko famiti science garagara ratti namni qoranno hinuma geggeessa qoranno geggeessu rakko kabajede yadu garu amma hamma kana lafa kabachunsa namota baye akkadu dubbatan gode akkasuma mo namota baye arsera lafa kabate kitable garagara dura hamma ga utti namota haga kana haga barsisun ga amukki wontonni kun lafa kabachunsa ni doksadan duduban wonta galame da kuni malifi even kubelatini kana adibilisuma oromo yero kubelatini kana asfide raggasise namota kumatamatti lakkaman nan kutale oromiyarra walitti fiduudani mari taasise tu kaninni raggasise
kunimmo harka lafa jalaatiini dhokate haga namoota amma kanaa barsiisutti kan ga'amee jechuudha. Kanaafi maalii fi amma ta'ellee namoota walitti qabuudhaan kutaalee oromiyaarraallee namoota walitti fiduudhaan maaliif mareen utuun geggeessifamin namoota amma kanaa barsiisutti maaliif ga'ame? Profeesar Fedhasaan kana nuu ibsite yoo yaada qabaatte kanarratti yaada nuu kennite lalisaan wanta dubbisirraa yaada isaa nuu ibsuu danda'a. Akkasuma Dooktar Uunatuu hundi keessa nuu namoonni asirra jirtan yaada qabdan akkasuma gaaffii Fedhasaadhaaf yoo qabaattan gaafachuu dandeessu. Hayyee. Ilaamee asirratti barsiiftu. Barratti akka walitti qabee nuu deebisu. Lakkii ishee kan isheen amma jette kanarratti yaada kennuun koo gaariidha.Waliin waan qabatuuf barsiisa. Qorannoo qorachuu ilmi Oromoo waan danda'u gochuu humna ofiitiin waan danda'u tattaafachuu waan uummataaf ta'u gochuu dirqama hunda keenyaati. Hundi keenyayyuu jajjabeessuullee qabnallee'dha. Wanti akkanaa gara fuulduraattillee qorannoon godhamu cimeetti fufuu qaba. Lafarratti waan deemaa jiru hin beeku isa jettee fi gaafii barsiiftuun kaaftiin wal qabsiise gaafa daa'ima kan kee qabattee dirree dawaa. Isheen immoo waan kana gaafa achitti sagantaan qophaa'u eenyutu qopheesse akkana ta'e maaloodha ammas waan dhimma namaa keessa galuun barbaadu. Ani paalitisteediin dhiyeesse waraqaan silaa hojjechaa jiru kana namoota adda addaaf hin dhaqee namoota iddoo sana jiraniif dhiyeesse jechuudha. Yaada sirraa fudhadhee gabbifadhee jechuudha. Achi deemee yaada sirraa fudhadhee gabbifadhe malee nama leenjisoo hin dhaqee miti ani iddoo sana. Nama walitti qabdee dhattee achitti akkana goote yeroo naan jedhan ani egaa waan dhugaan ani qabu kan biraa. Egaa Piroofeesar Tashoomii wajjin wanti haasofnu persinaaliidha inni waan silaa waliin dubbannudha. Ilmi Oromoo tokko dhaqee waan Oromoo irra taa'ee yoo dhaggeeffate egaa nuoo baqannee bakka silaa wanti kun itti dubbatamu irraa baqannee namarraa eenne mi'a akkamitti rakkoon kun furamuu danda'a? Dhagaamaan jiru waan hin dubbannu. Ilaa Piroofeesar Tashoomii yoo dhaqan tarii waan deemaa jiru kanaa ilaalanii. Dhugaa jiru hubatanii dubbii kana gara tokkotti deebisuu dandeenya. Sababni isaa dhaabbata keenyaaf isaan mataadha waan ta'eef. Kanaaf hin jedhe malee piroojeektii kunoo piroojeektii birriitu gannaa dhiifamee naayin isaaniin kottaa dhagaa nyaataa hidhe mitiyan. Sagantaa uumachitti qophaa'e sanaaf silas dorgoon namaaf kaffalamee tiraanspoortiin namaa kennama kanumaan kan inumaa dorgoo fudhadhee hin galleen dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Tiraanspoortiin naa kaffalamee wanta bulu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e dhugaan dubbadhaa dorgoon naa kaffalamee miti iddoo sana kan hin dhaqee guyyaa sana. Garuu tiraanspoortiin seekuurd naa ta'ee bakka bulu naa kennamee daa'ima koo wajjin dhaqee deebi'ee jechuudha. Dhaqee deebi'e. Wanni kun immoo yaalii godha namichi uume yaalii gochaa jira waan ta'eef namicha irratti nuti waan tokko gochuu hin danda'u. Daa'ima koo irratti immoo wanti daa'ima koo irratti ilaalle daftee baratte ishee dhumtiyyuu. Qorannoo koo keessatti immoo hammam dafamee baratama kan jedhutu jira. Tarii inni aan amma laatinii duukaa wal dorgomsiisu kun amma dafamee baratama kan jedhu yoo kaasee wantoota sa'aatii hin guunne keessatti qubeewwan sana qabattee sa'aatii torbani kan hin guunne keessatti barreessuu dandeesse jechuudha. Sana jechuun koo daa'ima koo wajjin dubbachuu yakka taanaan ammallee adaba fudhachuuf qophiidha jechuudha. Kanaan ala annaqee dambiloo maanne intini dawaatti naman barsiifne annaqee achitti leenjii laanne ani kan hin dhiyeesse paaleetis ta'edi waan an qabu keessaa kutaa wayii silaa akkuma wallaggaatti dhiyeesse sanaan achitti dhiyeesse. Yee anillee gara nama dhuunfaatti gadi buusnu kuni kan amma dhimma hawaasummaati dhimma hawaasaatti kan haasaa jirru qubeen jenereeshinii tokko uummateera dhaloota tokko jechuudha. So amma yoo haasofnu carraa jenereeshinii qubee uumame kanaa fi kuulleen dhufee kunii fi qubeen yoo dorgomsiisnu carraa jenereeshinii guutuu kanaa malee Fedhasaa fi mucaasaa miti garuu. Amma ragaan ka'ee waa'ee mucaa sanatti mee Fedhasaan yoo waa'ee qorannoo gaggeessu ani qorataadha waan ta'eef isa deeggaraan ture yaadaan.
garu gaafi tokko akkan gaafadhu na godhe. Amma nuyi nama umurii koo qabuu fi namoota takkaanii wajjin yoo waan agarru kan nuyi cinqabnu yookiin kan yaadnu Oromoon kan yaadu dhaloonni qubee kuni attamitti yaada wal fakkaatu walitti dhufee isa keessaa potensiyaal isaa gadi baasee Oromoon iddoo isaaf ta'u addunyaa kana keessatti giloobaalii kana keessatti sagalee tokkoon yaada wal fakkaatuun walitti dhiyaateen akkamitti achi gahaa yaada jedhudha. Yoo maal goone namni wal hubataadha. Amma qubee jenereeshinii uumame kana kan yoo ta'e ammoo hullee kana hoofinnu isa kanaaf gargar baatii kana bittinsa kanaaf carraa fida yaada jedhu. Otoon waraqaa kee argee dubbisee na gammada yoo konkuluushinii kee ilaalu waan barbaaduuf. Garuu immoo konkuluushinii kee argee na mucaa keeyyuu barsiisteetta. Dhaloonni qubee kuni akkamitti yaada tokko gara tokkotti ta'a jettee qorumsa akka calqabdeettidha. Baratamaa jira maaliif barsiisamaa bu'aansaa maalii faayidaansaa maalii isa jedhu qo'attee garuu approve godhaa jirti natti fakkaate mee asirratti yaada nuyi ibsi. Amma kuulleen waggaa tokkotti isaa ta'u waggaa shanitti isaa ta'u namni yoo si lolellee dhugaa qabaa yaada jedhu hin fudhadhe amma yaada keerraa yoo si lole dhaloota amma jiru kana dhaloota tokko guutuudha qubeen kan uume. Isa kan falmatu waan biraa yoo bira finnu dhaloonni qubee kun yoo falmate yookiin yoo si lolee dhugaa qaba. Kanaaf hobsuu qabda jechuudha. Garuu ati yoo akkamitti ilaalta yaada jedhu si kaasuu barbaadeen ofiima kee qorannoo fuullee kanas akkamitti ilaalte ati akkamitti aksepti gootee jechuu barbaadeen. Ulfaadha akkamitti ilaalle isinitti fakkaate baay'ee natti tolama. Akkam amma akki dooktariitti dubbatan kun akka itti silaa karaa nagaa laphee qulqulluudhaan waliin dubbannu nama jajjabeessaa jechuudha. Qorannoon tarii kufaa ta'uu danda'a. Qorannoon tan hojjetti daandii sirriirra ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu na dhaggeeffatanii dubbachuun waan si jedhuun ilaalaa ture. Kana mucaa koorrata na bilaayii godhee mitiyan. Namoonni baratan jiru namoota kun namoonni bilbila nan dubbisa nan gaafadha. Namoota waan kana barreessuu dubbisuu danda'ani akkuma sila siniin jedhe kan eeruu naa kennu iyyuu. Kaadhumti gara qubee torbaa taate maan gara qubee kudhanii taate gaggalagaltee sheerumti jechuudha. Kanaaf mucaan tokko yoo maa qabate saa qabachuu danda'a, naa qabachuu danda'a, nyaa qabachuu danda'a. Waanuma akka salphaatti namatti hubatamu wa'iiti jechuudha yeroon ilaaluu fi kootii. Kaniin waan sana qubee laatinii wajjin wal bira qabee ilaaleefis kanaafi. Qorannoo keessatti immoo Dr. Isheetuun hin beeku, Dr. Yunatuun hin beeku qorannoo tokko filannoon adda addaa yoo dhiyaateera ta'e filannoo sana keessaa waan ta'e ulaagaadhaan ol baasu. Kun seera qorannooti jechuudha. Ulaagaa akkamiiti kan jedhu. Amma appilikeeshinii akkamii fayyadu jira isinitti fakkaate? Kitaaba qubee afaan Oromootiin qubee afaan Oromoo kan amma itti fayyadamnu kanaan barreeffame sekeendii 15 gara kuulee. Akka jechuun A kuullee fi A isa kana wal dubbisiiseera kompiitara irratti. Ilaa A kuullee qubeen dachaa hin jiru. Sagaleen qubee dachaa sun garuu inuma jira. Sagaleen qubee dachaa inuma jira. Sagalee badee miti. Amma wanti asitti beekamuu qabu kuullee bocatu jijjiirame malee sagaleen akkuma jirutti isuma duraati jechuudha. Aan A'dhumaa baan B'dhumaa akkasumatti deema. Kanaaf tokko namni garaa bifa yaada qulqullaa ta'een taa'ee ilaaluu qaba. Anama murteessuu hin danda'u. Garuu rikoomendi gochuun hojii qorataa tokkooti. Hojiin qorataa tokkoo rikoomendi gochuudha. Lakkiin ta'u kan jedhe immoo hin ta'u jedhe lafa kaa'a jechuudha. Kanaafi namni sun yeroo dhiyeessu hirrina kana guutaa jedhee dhiyeessa. Anis yeroo ilaalu hirrina sana inuma guuta. Wanni kun jechuudha. Kanaafi anama murteessuu hin danda'u. Rikoomendi gochuu koo moo atu argiteetta.
Kutai misi amaga yado ke barira yado ku kasu berbada korano kan ilaluf yogan yaluti jalkabu marate damsa korati cajete damsa tike iste kesati namni wan hara furucuni sodata jete sodake ibsati kanafi yu wana nisiniti damadu in sodatina wana rakanati bara yubaru batan carabe kumsa dabufi wan hara baru tabu maltu yada jadu kasti akas jecun itamanteta korani caka nargeti itamanteta kubekana furateta kule fudate ujira yu ole rako hinga bujete amanteta irgasi ode fanwa nargaden nuhalu dandesa yu kansi tau disumala nakamteti daiman barsi sajurdu daiman ni baratajuru kenda mefi jecun alinji furachajuru university de dawati baratoni mumme afano romo lenji kana jiru toko ole fudataniru baka garagara te den tani so chigo chatur tani tari ati koranno ko data sa sabbe ju vende matre male lenji ken na ento rejetta hata kunundu ta yetu juru ademsi afani to ko itin fudatam hawasa to ko fkenam shirni barri fama to ko kenamu sera o kan hera motu mananno ro mi arata katu ma mejurun aratti de majurtu taraya de girsa isa kargartan motu manaka mitaka support shingode mirga kamin koranun kamin ni mirka no fnan kitaba matan sitani akka gabatti baftan kitaba kana le tola kake najirtan ipsite kitaba ke koranno ke ratti kitabne kun tola wani sini ke na meftu fachun kabdani bekum sa gudarra argattu tola argachu jechun bekum sa inkabu jechu miti kitabi kun jette ipsite ta kas jechun projecting kun kitaba tola akka kennu bektani to jechu amma sirat screen share gochun andanda research isa na barbaachi isa taanan jechu da sabab nisa tola akka kennam achiratti wan barreessi taniif okay kaum sota koranno sadi tokofa dimamma kafti kubedacha hirini kubedacha lafachuf jabachu daddabu afaan oromo keessa majiru kuni kule keessatti akka furamu tikani ibsitani kalamata afaan oromo sirna barreeffama mataa isaa qabaachuu qaba jettani kan sadafa waan hudaa kana hudaan jabaachuu qaba laafachuu qaba yaada jiru tokko kan asan master asan dubbatutu jira hudaallee dubbachiiftu keessa galchitaniitu kan isini barreessitani amma ija wantoota sadan kana irratti yoo naha seenatti tola gaaffiisi gaafachuu waan hin barbaaduuf sagaleen hudaa laabiraatoorii isa kamiin ilaaltaniitu dubbachiiftu keessa galchitan kuni gaaffii koo isa guddaati maaliif dubbifamaattan beekaa amallumti sagalee hudaayyuu adda waa'een hudaa akkamitti jabeessina akkamitti laaffifna maal akka yaadame waan sana tarii laabiraatoorii kamiin ilaaltani inni biraan dhimma qubee mataa keenyaa qabaachuu qaba afaan oromoo jettaniif qubee mataa keenyaa qabaachuun akka seenaatti ittiin dhaadachuuf nu barbaachisa yookaan gaariidha jettanii amantu taanaan kan bakrii saapaloo irratti rakkin akkamii argiteeti maaliif kan bakrii saapaloo hin fudhannu yoo barbaachisaadha yoo jedhame kasadaffa qubee dachaa jabeessuuf laaffisu qubee isa amma qabnu kana fooyyeessumaaf dadhabdan maaliif haaraa uumuun barbaachise kaa'umsiiwwan kaa'umsi qorannoo keessanii isteetimentiin sadan kuni qorannoo qubee haaraa uumuudhaaf abuuruudhaaf dhuguma sababa dhuguma moo qubee haaraa yoo uumtan maqaatu itti argamu yookaan goota jedhamtu yookaan beektota keenya warra qubee nu uume jedhamtu warra kana duraa kireeditii dhoowwachuu barbaadan waan kana irratti isteetimentoota sadan kana irratti tarii qorannoo keetii maal argatte maal nutti himtaa isa kana yoo nuuf ibsite natti tola. Afaan Dolalisaa koo tokko hin aarii ni gaafa dubbattu firii taatee gadi dubbattu hin aarii ni tokko yoo aarri amma namoonni mooshinii keessa galu taanaan ani nan dhiisa maaliif seera. Aariin hin jiru walubannoodha. Dhimma qubeeti dhimma hundumaa keenyaati amma qubeen amma eenyummaa ta'eera isinii galee qubeen amma mallattoo duwwaa miti eenyummaa ta'eera dhaloonni amma qubee jenereeshin jedhamutti ga'eera isinii galee eenyummaadha namni baay'ee sensitiiviidha waa'ee qubee kanarratti aaruun hin barbaachisu kan lalisaan jedhe irratti fedhasaa asumaanu anis itti dabalaa. Walumatti qabdee akkan alan deebisu tarii yoo siin deebine taatee otoo dubbattee wayyo ilaa akka wayya gaaffii bareedaa kaasee lalisaan fayyaa ta'ii tokko ani piroojeektii hojjechaa hin jiru ani odeeffannoo fudhachuufis hin deemne paaleetii isteedii waanumaan hojjechaa jiru kun hammam deemsisee agarsiisuufan yeroo tokko diriire waa dhagee deebi'eedha
oji data wan toko toko wan sri fatu wan tota jiddi maria tamu argata kan muko fakani mila ko fude deme nagam titti daima barsi sajiru ani ko bangab dokuman sinje ofi ko ti ko bangab kana yo wa gabatan isin intini gola wani jollen tari namoni facebook iranan sani ananani lalatu annamas barsi sanjiru daima zo ditti kabe barsi sanjiru Jako bersisu ku amani sinitti mejra Ani khani organa maskota lenji ku ragge fatta Ani kubi afano romo lenji sajra bara Kubi afano romo lenji sajra jechu koti Jechun Lai su madura bara chajirun bersi sajra male Kubi kambiran lenji namuta waliti kabamiti kana kana bertam barbada Ani bekumsa dabdu jechun ku wana radu ka bekumsa tujra jechu koti Tola je chungu anama sila utu boda dubina kasintani tae irga maringe gefame boda wantikun akamatan famu barbada isarati website irati matan famena mi akalaru barbada tola je chungu sana wani aka je kamsi amma kunne dubina amma dufe kunne utun kane tae namota amma yu namana irgi je dufe kufani kopida rakongo ani namni akani dubbi suwar bada uranno kana akani dubbi suwar bada kana yechunimmo wanti sila yalam yakun abaratamu namni sanata wujechu komite adraka itno badda namusa lalisani tinagabate bayini sagalati fadda namusinjuru yote malta undandau mujaru fi sayu